Akkam jirtu maatiiwwan taaddetuu kan biyya keessaa falateessanii barnoota keenya hordoftan. Barnoota keenya yeroo darbee keessatti mata duree himoota jedhu kan waliin baranne turre. Maarree harallee isuma qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Amma garuu kan isinirraa eegamu warri maatii keenya taatan warra maatii keenya hin taaneef yuutuubii keenya sheer gochuudhaan bira akka nu qaqqabsiistan. Akkasumas immoo warri maatii keenya taatan barnoota nuti isiniif laannu kanaa haayataan akka hordoftan gamanaaf isinii dhaamna. Har'aa kan waliin barannu himootuma waliin dubbisuu ta'a jechuudha. Kana jechuun taaddeentuu qubee afaan Oromoorraa kaasee amma iddoo kanaatti keessattiyyuu sirni tuqaalee maal akka ta'an, bifti isaanii maal akka ta'an, faayidaan isaanii maal akka ta'an, bifa himaatiinis, bifa gaaffiitiinis, bifa ibsaatiinis wantoota garaagaraa akka isin hubattanii fi sirna tuqaalee dabalatee qubeerraa kaasee amma yeroo kanaatti barnoota guddaa kennuun keenya ni yaadatama. Kanaaf immoo amma gara keeyyataa utuu hin naqin dursaa namni warri barnoota afaan Oromoo kanaa keessattiyyuu dandeettii barreessuuf dubbisuu hin qabnee fi barnoonni keenya shoora olaanaa waan taphatuu fi qubeerraa kaasnee kana jechuun qubeef qubeen sagalee yeroo ta'an sagaleef sagaleen immoo jecha yeroo ta'an jechaaf jechi immoo hima yeroo ta'uu himaaf hima immoo walitti finnee keeyyata ta'uu jechuudha. Garuu utuu keeyyatan nufiin dursaa hima kana gadi fageenyaanii beekuun gaarii waan ta'eefi himoota kanaa akka viidiyoo yeroo darbe marii keenya irratti walii isiniif dhiyeesse irratti himoota kana gadi fageenyaan akka bartaniif jecha himoota qabadheen isinii dhiyaadheen jira. Kanaaf immoo warri maatii keenya taatan maatii ta'uu qofti gahaa waan hin taaneef barnoota nuti isiniif qoonnu keessattiyyuu jecha sagalee laafaa, jecha sagalee dheeraa, jecha sagalee jabaa, jecha sagalee rabutaa, jecha sagalee qubee dachaa, jecha sagalee qubee hudhaa qaban kana adda baasaatii hubadhaa isiniin jenna. Kana jechuun keeyyata keessatti jechootuma kanatu walitti baay'atee dhufeetu keeyyata ta'a malee iddoo biraatii waan dhufu miti waan ta'eefi barnoota kanaa bakkuma teessanii viidiyoo gaggabaabaa waan ta'eef kutaa jalqabaarraa kaastanii hamma iddoo ani ga'ee jirutti akka hordoftan gamanaan dhaamsa isiniif dhaama. Akkasumas immoo tooftaalee ittiin dandeettii barreessuu keenya ittiin guddifannu keessaa fakkeenyaa fi hima kana laaltanii ani amma fakkeenyaaf akkasitiin isiniin dubbisaa akkasitiin illee barreesseen jira. Erga laaltanii booda ofii keessanii yaada keessaniini ammamin argadhe jettanii yoo irraa gidduutti viidiyoo dhaabdanii utuun ilaaleenii hima kana yoo barreessitanii qubee meeqa akka dogoggortanii fi meeqa akka barreessitan akka isin fayyaduuf dandeettii barreessuu keessanii akka dagaagsuu fi akka kanatti yaalaan isiniin jedhaa. Har'a kallattumaanii himoota waliin dubbisuu ta'a. Kallattumaan gara barnoota keenyaa. Akkuma isiniin jedhee mata dureen kunii himoota armaan gadii dubbisaa isiniin jedha. Maal jedhaa? Himoota armaan gadii dubbisaa jedha. Himni tokkoffaan maal jedhaa? Isheen kitaaba dubbistee. Isheen kitaaba dubbistee. Isheen kitaaba dubbistee. Himni lammaffaan beekaan mana barumsaa deemee. Beekaan mana barumsaa deemee. Inni sadaffaan atii hojii manaa hojjettee. Atii hojii manaa hojjettee. Atii hojii manaa hojjettee jedha. Kuni maallaa himoota. Himni kun immoo walitti dabalamee maal ta'a? Keeyyata ta'a jechuudha. Kanaafuu gara keeyyataan dhufini dursa himoota kana gadi fageessitanii beekuu gaafataa jechuudha. Kanaaf warri dubbisuu hin dandeenyeef al tokko irra isiniif deebi'a. Isinillee irra deddeebi'aa shaakalaan isiniin jedhaa. Al tokko isiniifan dubbisaa. Himni tokkoffaan akkas jedhaa. Isheen kitaaba dubbistee. Isheen kitaaba dubbistee. Beekaan mana barumsaa deemee. Beekaan mana barumsaa deemee. Atii hojii manaa hojjettee. Atii hojii manaa hojjettee jedha. Kanaaf isinillee himoota asirratti isiniif barreesse kana maal gochuu qabdu?
erga ani dubbise sana ilaaltanii booda fakkeenyaaf beekaan mana barumsaa deeme ka jedhu kana sirna tuqaalee eeggatee yaada keessaniin yuutuubii kana viidiyoo isaa dhaabaatii barreessaa hima kana barreessaatii qubee meeqa akka dogoggortaniif meeqa akka argattan of ilaalaa. Kunillee haala baruuf barsiisuu keessaa isa olaanaadha waan ta'eef irra deddeebi'ee namoonni dandeettii barreessuuf dubbisuu hin dandeenye yuutuubii kana hordofaatii dandeettii barreessuu keessanii fi dubbisuu keessan dagaagfadhaa isiniin jenna. Hayyee barnoonni keenya akkuma itti fufetti jira. Maal jedha himni kuni? Akka maatii kee gaarii ta'i. Akka maatii kee gaarii ta'i. Himni lammaffaan maal jedha? Barri nama baatee hin deemu. Barri nama baatee hin deemu. Barri nama baatee hin deemu. Himni sadaffaan namni hangam gahaa. Namni hangam gahaa jedha. Irran isiniif deebi'aa. Akka maatii kee gaarii ta'i. Akka maatii kee gaarii ta'i. Barri nama baatee hin deemu. Barri nama baatee hin deemu. Namni hangam gahaa. Namni hangam gahaa jedha. Kuni himootadha jechuudha. Kanaaf isin immoo dandeettiiwwan dubbisuu keessanii fi barreessuu keessan dagaagfadhaa. Utuu gara keeyyataan dhufiin dirqama hima adda baasuun barbaachisaa waan ta'eef. Kana jechuun maal jechuudha? Qubeef qubee maal ta'u? Sagalee. Sagalee maal ta'u? Jecha. Jechaaf jechi maal ta'u? Hima. Himaaf himni immoo maal ta'a? Keeyyataa jechuudha. Kanaaf hima kana gadi fageenyaan erga barannee booda gara maaliitti dabarraa? Gara keeyyataatti dabarraa jechuudha. Akkasumas immoo waan isin hubachuu qabdan barnoota yeroo darbe keessatti qubee irraa kaasnee erga qubee adda baasnee booda immoo jechoota akkamiitu jira? Jecha sagalee laafaa. Sagalee laafaa jechuun maal akka ta'e? Akkasumas jecha sagalee dheeraa. Jechi sagalee dheeraa maal akka ta'e? Akkasumas jecha sagalee jabaa. Jechi sagalee jabaa maal akka ta'e? Akkasumas jecha sagalee irra butaa. Jechi sagalee irra butaa maal akka ta'e? Akkasumas jecha sagalee qubee dachaa qaban. Jechi sagaleen kun maal akka ta'e? Akkasumas jecha sagalee qubee jecha hudhaa qaban isaan maal akka ta'e viidiyoowwan darban irratti ilaalaa isiniin jedhaa. Fakkeenyaa fi jecha kana ilaala. Akka jedha. Jecha akka jedhu keessatti maalidhaa? Jecha sagalee jabaa bakka bu'a. Sagalee jabaa jechuun dubbifamaan gosti tokko al lama walitti aanee yoo barraa'e maaltu uumamaa? Jecha sagalee jabaatu uumamaa jechuudha. Akka jecha jedhu kana keessatti ilaalaa. Dubbifamaa ishee kanatu al lama walitti aantee barrooftee jechuudha. Amma kana waamuu hin dandeenyu. Kanas waamuu hin dandeenyu. Maaliifi dubbifamaan sagalee mataa isaa hin qabu. Kun akka dubbifamu kan taasise eenyudha? Qubee dubbachiiftuu A kanatu waamsise malee kun sagalee mataa isaa hin qabu. Garuu dubbifamaan kun al lama walitti aanee waan barraa'ee jiruuf jecha sagalee jabaa bakka bu'aa jechuudha. Akkasumas immoo mee kana ilaala. Maatii jedha. Maatii. Kun immoo jecha sagalee maalii bakka bu'a? Jecha sagalee dheeraa bakka bu'a. Mee ilaala. Qubee dubbachiiftuun gosti tokko al lama walitti aantee yoo barroofte jecha sagalee dheeraatu uumamaa. Kanaaf asiin A, asiin I isaan kun dheeraadha waan ta'eef jecha sagalee dheeraa bakka bu'aa jechuudha. Kanaaf isin maal gochuu qabdu? Viidiyoowwan darban irratti irra deddeebitanii qubee irraa kaastanii yoo hordoftanii wantoota nama isiniif ibsuuf yaale kana hordofuu dandeessu. yuutuubiin keenya immoo yeroo isin bira ga'uu maal gochuu qabdu? Maatii ta'uu qabdu. Erga maatii taatanii booda laayik, kooment gochuu qabdu jechuudha. Isa booda nootifikeeshinii banuu qabdu. Yeroo yuutuubiin keenya barnoota isiniif lakkisnu nootifikeeshiniin keessan dhufee isiniif gale yookiin beeksisni wayii dhufee isinitti agarsiisa. Yeroo sana akka nuni barnoota isiniif qoonne sana waan isin fayyaduuf sabskiraayib gochuu hin dagatina, laayik gochuu hin dagatina.
koomentii gochuu hin dagatinaa. Yaada keessan koomentii jalatti nuuf barreessaa. Isa booda yoo isin barreessaa deemtanii barnoota nuti isiniif qoonnu kana guyyaa guyyaadhaan dhufee isin yaadachiisaa jechuudha. Akka dammaqsituuf illee isin gargaara. Maatii ta'uu qofti gaa waan hin taaneef barnoota keenya waan nuni isiniif qoonne kana irra deddeebi'aatii ilaalaatii wantoota nuni ittiin imalle kana dagaagfadhaa isiniin jenna. Ammallee warri maatii keenya taatan warra maatii keenya hin taane sheer gochuu hin dagatinaa. Warri isin bira ga'e immoo saabskraayib gootanii maatii keenya taatanii barnoota nuti isiniif qoonnu kana akka hordoftan isiniin jenna. Mata duree itti aanuun himootumaan kan walitti deebinu ta'a. Har'aa barnoota nuti waliin baranne waa'ee himoota dubbisuu waan turee fi barnoota keenya har'aa irraa barnoota guddaa akka argattan abdii guddaa qabna. Barnoota itti aanuun hanga walitti deebinutti turtii gaarii nuuf qabaadhaa isiniin jenna.